Afaan huummoo gootee Ati ati taa'e. ofitti ati ofitti nan godhitu. Rakkoon Gaaffii akkam gaafa? Eebitti sin godhu waan si dura takka nyaalleetiin jira abdiyyee. Ah, wayii. Ah, maali namni akka gaarii wallaahi. Akka ibsuu fi akka ibsee sanitti hiriyaa ta'e akka dhungattee babbareessitee akka gabaa ashaangullitti firri keessu takkitti ta'e takka ta'e akkasi babbareessitu saniin Way falaga. garaan nafati. Bubburursituun maali yaa? Bubburursituun naa qabadhu. Jalaa badii booda. Wayii saadaa. Zamaan wasi jala ammadu feesbuuka keetuun hin qaba keetis asiiriyoo baadiyyaatis. Galata. Waanuma akkana jetteefu saada waa'ee dalagaa takka wal mari'annaa keessaan na dubbisi. Waa'ee dalagaa takka wal mari'annaa. Dalagaa tamaari gargaarsa nama gargaartu sanillee keessaanii si dubbisa sittiin gargaara rakkoon qabu siin beekaatu si Sanis dhaabbattaa diraamaa sanis ni adda ergita. addaatti haasofta. Amrii rabbii maaltu beeka saadaa teenya si akka gaarii rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Akka si abdiyyee rabbi Anis si haa yaadaan naa jaaru dhufe. jaartii Yaada bareedduu tokkoon naa jaartii dhufe anis. gaarii rabbi si haa kennu. Amiin. Akka intala bareedduu tasii cinaa mul'attu fuutu feenaa. Amiin. Takka nyaattee tana tana na karaa namni si dura baate si hin qoodinuu. Haaya. Uchi akka keetii Amma na inni gala. illee egaa karaa baafatee booda yoo dhufe akkam jettan? Inni karaan isaa kan ture maal hin beeku. Hin beeku ani oomishin akkana godhattu. San booda takka takka kaasan booda isaafni wal seena. Isaafni akkasii wal qixxee. Takka deemi qottaaf de. Kiyya. Wallahi keessa nama nagaati abdii wallahi. Maa baafta yaa nama nagaati. Wallahi saadaa jechuun nama ajaa'iba. Ayi Nama hangaree jechuun qabu keessa. Ajalatoomte. Wallahi isiin arge nama nama jabaa. Maashaallah. Nama akka dubbise ati istiidiyoo ishee mudhii qabatte namni mudhii Lakki qabachuu danda'e qaba. Murtii qabtee jirti. niin Mutura dubbise. hojjetaa. Lamaan dubbisi. Dubbisa. Wallahi niin dubbise. Ani sodaadha. Haya, istiidiyoo dubbisi. Anaan eeyye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtani? Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Anaane Jirra jirtu. jirra galata rabbii akkami. Alhamdulillah. Wallahi. Fayya. Hai. Hai. Yaa Rabbi khayrii godhi. Yaa Rabbi na sattari. Eh, eeguma liivii seente namni ollaa du'eessa. No. Boota ulfeessitee dhiittee jirtu hin qabda. Amriin iyyeensa iyyeensaan galte Abdalqaadir. Eenyuun ati simbaan? Ana moo? Eh. Ani ana. Ana. Ana moo ani mee xiqqoo sagalee ol fuudhe anaaf moo zammaanoof moo abdiif. Abdii abdii. Hai. Furamne eegalte. Maal Du'aa irraa furamne? keessa. Alhamdulillah. Kan nurraa achi qabsa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Hani. Khayrii rabbi biraa ni qabna arboo guddanna. Akkam si godhe? Akkuma naguutu beekaan jiru. Beekaan jiru. Fooxaa irratti ol siisi. Ani Maanoo namicha kana maan dhorgine? Namicha kam? Kaasoo kan. Namicha jettaa isa michiyyoo saksik jettee waccu gizee wajji wanni jettu hin beektu ati. Istiidiyoon baanaar. Namticha makara jaadda baddatti. Anus miciyyoo irraa imimmaan haqaa hanjamaan godhina. Ani. Ani. Qoy tokko jiddu furrii fudhatu jirti. Guys, tap tap godhaa bilbila screen. Namni boo'u kanaar. Hani. Anaan. Miciyyoon bar bakka onneen calliftee bar. Dhugaan boo'u jirti. Maal jeek? Akka yoo Eh? Dubbadhu qaba. Maal jedhe akka hin dubbadhu hin beeku. Ay. Obsi obsi. Garaa qabachaa dubbisi. Abdee maa ittiin dubbanne? Bar dubbachuutti hin jirtu bar. Akkam gooteeti? Daree kana mijoota. Gooma godhe miyyoo tana. Ani maaliin si godhe? Waa meeqa na goote? Waa meeqa? Maal fa'a? Haa? Ay. Itti dhaga'amu jira bakka micoo dhiisa. Hedduutti dhaga'amu jira. Hedduu qalbii cabsa. Hedduu qalbii cabsa miyyoo tana. Iyyeensa. Ay. Iyyeensa bar tajwiidhaan iyyuu jirti. Quraana rabbii seete adda babaasee jira. Waliin dhabdee iyyuu jirti. Tajwiidhaan shattii mattii itti gootee iyyitiin hin Duba beeka. namni hundi akkuma keetitti wayiloo Mata isaa. cinqee biraa akkasi godhan. Abdee. Hin jajina. Hin jajina isinitti dabartee. Hin jajina. Hin jajina. Hin jajina. Garuu eenyuun na Isinitti arfata sun dabartee hin keessa? jajina. Caaltuun jajina. Ay abdeen ibsa kee deemee ilaalu kuteessi. Laal Kasiirfata kasiirfata feetaatti. Aniyyee viidiyoo Dhugaa eenyuun na arfata maa isin keessa? viidiyoo bani. Maal la jajjana istiidiyoo? Lakki An isin piraank jajne ani je. habibi. Ayyee. Akkas dhiifama. Amma dhugaa eegalluu duba. Reefu biraankiidha. Dhiifama. Haya haya. Abshir. Wallaahi ni taphadhaan qoosatti jira dhugaa rabbi. Maal qaba? Amma dhugaa amma dhugaa waliin qaxxallu. Dhugaa sanii duuba. Yoo finne maal si fakkaata? Dhugaa rabbi ani taphadhaa dhiifama. Ayyee. Abshir. Heerumte? Heerumte? Takka nyaatte takka nyaatte malee tiktook irra maaltu Laa jiru ilaaha dhageesse. illallah barana namni tokko hundi. Tu akkam goonare? Akkam goonare abdi? Akkam goone zamma? Mee amala laallaga amala ni qabdi zamma ilaali mee. Haasii taati takka nyaateen. Hay gammaddee urjiinu fira anuma jechuuf. Maasha Allah. Wallahi gammadde. Bakka xuyideefi. Numa lutaalin. Akkas taate ifin dararin jeetii bar dafeetii jiraan Homaa Wallahi. Wallahi niyyaan qaallittii taraattis niyyaa. Baga firraa dubbatte urjii. Wallahi niyyaa Tuma niyyaa bira immoo tuma biratti isaan alaa barbaadani. Naa hedduu fayyadamtamoo akkamii ofiin dabbuutaa? Qallitti kan niyyaa bareeda qabdi. Ani zammaano Wayyaa. ani biyya jirti. Eessatti mee kana mudhii qabatte Laa hunda biyya biyyumatti jirra. fiidaa isaati. Kingi qoseen meeshaa kan kingi. Arabge kingi. Yaa'ii si hundaa booda. Bakka anuma biraa galcha ashee gadi hin bu'aa. Hangisuma mudhii qabattuun akka yaa'ii qabdu beeka. Hin dubbisuun jechuu ture reefu. Haya. Haya. Anu hin jireetti isa urjiin. Wayi numa gammadde wallaahi. Naaf laalte. Eekoo. Harargee kingi hin dhufin harargee kingi hin dhufin. Si gabbuusa yoo dhufu. Inni ni si gabbuusu danda'a. Dandeessisa buusu moolee jalqabu moolee tara gabaas. Taa Karaa takka usaamee nama bareedaa dhufeeti. Haa tara qabda kingi. Guutuu qaba. Ayyuu. Anillee guutuun fadha. Guutuu ni qabda. Illee inni ni qaba. Yoo ati Hin buusu boo. Usaamee taraa takka.